Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Qulqulluu, qulqulluu, qulqulluu Waaqayyo Gooftaa, addunyaan marti ulfina isaatiin guutamteetti jedhu turan. Raajii Isaayyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 3. Ni amanaa ni waaqeffannaa Sillaasee, isaanuu gargaaree nu gaggeesse. Sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaaf Ilmaaf Hafuura Qulqulluu. Ni amanaa ni waaqeffannaa Sillaasee, isaanuu gargaaree nu gaggeesse. Sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaaf Ilmaaf Hafuura Qulqulluu. Ni amanaa ni waaqeffannaa Sillaasee, isaanuu gargaaree nu gaggeesse. Sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaaf Ilmaaf Hafuura Qulqulluu. Ni amanaa ni waaqeffannaa Sillaasee, isaanuu gargaaree nu gaggeesse. Sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaaf Ilmaaf Hafuura Qulqulluu. Fuuldura fuula isaatii rommiin guutamanii, ergamoon galateeffatu qulqulluu sadanii. Ni jiraata baraanii tokkummaaf sadummaanii, uumuuf bituu waliin aangoon tokkodha inni. Ni amanaa ni waaqeffannaa Sillaasee, isaanuu gargaaree nu gaggeesse. Sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaaf Ilmaaf Hafuura Qulqulluu. Qulqulluun sodaadhaan teessoo isaa marsanii, Ogobaanii galchuu Sillaasee waamanii. Mana Abrahaam deeme Yisihaaqiin kan kenne, hidda dhaloota isaan jireenya arganne. Ni amanaa ni waaqeffannaa Sillaasee, isaanuu gargaaree nu gaggeesse. Sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaaf Ilmaaf Hafuura Qulqulluu. Sadiif tokko taa'ee dabree kan jiraatu, Waaqa abboota keenya maqaan isaa ulfaatu. Dugda Kiirubeeliif Suraafeliin irraa, ulfinaan ni jira Saamii Ariyaam irraa. Ni amanaa ni waaqeffannaa Sillaasee, isaanuu gargaaree nu gaggeesse. Sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaaf Ilmaaf Hafuura Qulqulluu. Waaqummaan isaa Waaqayyoo kan hin qoratamne, sammuu namaan olii kan biraan gaafne. Qorachuun dandeenyu fakkeenyaas hin qabu, galanni Sillaaseef Saamitti qaqqabu. Ni amanaa ni waaqeffannaa Sillaasee, isaanuu gargaaree nu gaggeesse. Sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu
Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Qulqulluu, qulqulluu, qulqulluu Waaqayyo Gooftaa, addunyaan marti ulfina isaatiin guutamteetti jedhu turan. Raajii Isaayyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 3. Ni amanaa ni waaqeffannaa Sillaasee, isaanuu gargaareef nu gaggeesse. Sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaaf Ilma Hafuura Qulqulluu. Ni amanaa ni waaqeffannaa Sillaasee, isaanuu gargaareef nu gaggeesse. Sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaaf Ilma Hafuura Qulqulluu. Ni amanaa ni waaqeffannaa Sillaasee, isaanuu gargaareef nu gaggeesse. Sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaaf Ilma Hafuura Qulqulluu. Ni amanaa ni waaqeffannaa Sillaasee, isaanuu gargaareef nu gaggeesse. Sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaaf Ilma Hafuura Qulqulluu. Fuuldura fuula isaatti rommiin guutamanii, ergamoon galateeffatu qulqulluu sadanii. Ni jiraata baraanii tokkummaaf sadummaanii, uumuuf bituu waliin aangoon tokko da'inni. Ni amanaa ni waaqeffannaa Sillaasee, isaanuu gargaareef nu gaggeesse. Sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaaf Ilma Hafuura Qulqulluu. Qulqulluun sodaadhaan teessoo isaa marsanii, ogobaanii galchuu Sillaasee waamanii. Mana Abrahaam deemee Yisihaaqiin kan kenne, hidda dhaloota isaan jireenya arganne. Ni amanaa ni waaqeffannaa Sillaasee, isaanuu gargaareef nu gaggeesse. Sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaaf Ilma Hafuura Qulqulluu. Sadiif tokko taa'ee dabree kan jiraatu, Waaqa abboota keenya maqaan isaa ulfaatu. Dugdaa Kiirubeeliif Suraafeliin irraa, ulfinaan ni jira Samii Ariyaam irraa. Ni amanaa ni waaqeffannaa Sillaasee, isaanuu gargaareef nu gaggeesse. Sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaaf Ilma Hafuura Qulqulluu. Waaqummaan isaa Waaqayyo kan hin qoratamne, sammuu namaan olii kan biraan gaafne. Qorachuun dandeenyu fakkeenyaas hin qabu, galanni Sillaaseef samiitti qaqqabu. Ni amanaa ni waaqeffannaa Sillaasee, isaanuu gargaareef nu gaggeesse. Sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu
isaanuu